بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوت هردفتوت درسيك إنك صوما في أحكام إساجئو ويا رألي تولو ربيك الناتين درسيك إنك كد أفرفا وكان حلقا كد أفرفاتين ولتدي بنيجي الراجج متدرين الراحاسينو هما صلاة تراويحات. أحكام صلاة تراويحا كانتو أكي قرتني إني دلقام ورفي في أكي دلقام جرو هدو بك هدو والفالسا وان جروف والهبتشي سوم برباتشي سادا qabxiidhaan as dura kaafnee irraa halkaadhaan dabarte keessatti haasoyin irraa qabxii du'aayii dheeressuuti. Du'aayii dheeressuun tokkoo dogoggoroota sunnaadhaan gartee sunanun mahjuuraa wa sunanun wa akhtaa'u mashhuuraa jee ulamaan akkatti irraa dubbata. Akhtaa'u mashhuuraa wa sunanun mahjuuraa jedhan dogoggoroota beekamoo fi ammallee sunnaadhaan gartee gatamtee dagatamtee dhiifamte jechaadha. Tokkoo gartanii dogoggora beekamaa sanirraa du'aayii dheeressuun san keessa jirti jecha salaata taraawihaa keessatti. Du'aayii dheeressuun hin barbaachisu. Wanni du'aayii dheeressutti nama geesse dogoggorri du'aayii dheeressutti nama geesse دعائي قرآن كيس جرتو حديث رسولات عليه الصلاة والسلام ثبت تمعنا نسي أمو وهند في كيس تفرأت تنا الإيسين نمني دعائي براد بربادوتو وان كان فيدي دعائي براد نما براد قرتيتنين بان دعائي شيني تكو تراوي تكو كيس تكرأتي أشرا فوداني أما اللي دانغ دبرو دعائي كيستي ديرسا كيسد دانغ دبر الراكا كاي دعائي جرتو مأثورة تاتيف تمأثورا تهين اللي ركو والقبسيساني ديرسا جيشا دعائي ركو والقبسيساني وركو دبته ركنا قبتو لكن كايو اسي ديرسو تيف دعائي أدى بكسلا قرتني دمشاشتي إرى دعائي قلوم ملو تفصيلة ديبساني دعائي ديرسو جيشا كس قلون كوني قرتي دقو قروتا تراويها كيست الرادبة كإمام مني في ورّي قرتي دعوة أنه قنوتا قلو إرى سراوك أبو الراساني جيتشا يو إمامني الآمتان إمامني راتبني إمامني رسمين قنوتا قلو اللي ديسوك أبا إمامني ويتم قنوتا رفيك قنوتا أفكرتان اللي يو أخيسي نتاتي أمتا دويدو كتون قبو يعني كون قرتي نشاط تراويحا نمهر كابل لساجرة hedduu gartee hawaasni bakka maraa gartanii ulamaan islaamaa waan irraa loluuf haalaan bakki kun gartee miidhaa guddaa geessaa jira. Kanaaf du'aayii dheeressuun dogoggoroota salaata taraawihaa keessatti dubbatamu irraa tokko. Akkuma sana malee dogoggoroota beekamtuu taate ta'as keessatti gartee salaata taraawihaa keessatti beekamterra qaraatii keessatti ariifatu. haga gartanii namni kun quraana waan biraa qara'ama jedhu faagaya gartee imaamman gariin rabbiin gartanii tiniin numara haqa jeelchu ariitiin inni gartee quraana ari'u haga badaa quraana qara'aa jiramoo jedhan takka nama geessa. Qaraatiin quraana wanni taraawiiha keessatti barbaachifteef ergama gartee suuraadhaan qara'amu san keessa jiru tadabburri akka gartee nama qara'uu abbicha gartee salaachisu saniifillee akka argamu yoo innuu ma'anaa kan beeyne taatee kaamootu rakkoo gartee ma'anaa kan beeyne taate yoo ka qaraatii tolchu taate nama ma'anaa beekutu duuba kanatti aayaa tanarraa gorsa guddaa fi xiinxallaa guddaa tadabbura san argata. Ergaan sagalee ol fuudhuu qaraatii keessatti tanumaahu وفي فايدة مأمومة في فايدة مأمومة كان كيس أنا معنا سورة قرأمتوتنا آية قرأمتوتنا بيكو تجرا الرأك فيدمو في آية الدام باسني بل إنه ما هو بك وقفي دنقرتني
guutuu ma'anaa aayatanaa kenniturra dhaabbataa aayaat ayyuu miti waqfii bira bakka waqfiitti waqfii sanirra dhaabbatee waqfii sanirraa ka'ee akka ma'anaa gartee haga waqfiitti jiru san namni isa duubaa kun irraa hubatutti deemuun haalaan barbaachisa. Ergaa gartanii qaraatiin qabdurraa tokko kana. Ariitiin maal nama godhaa jiraree hedduu ariitiin gartanii qaraatii ari'uu suni carraa aayaa tanarraa ergaan isiin qabdu fudhatuudhaarraa nama daangessaa san nama hanqisaa waan kanaafi hedduun gartanii warri ulamaan islaamaa wayita katabu maal jedhanii namni wahii garteetiniin masjida wahiitti salaatee jedhe waan achi keessatti qara'amu kana haga gartee hiika isaa wallaalu takkatti badaa quraana qara'amu waan biraa qara'ama jechuu ariitirraa wayita achii gabbahe maaliif akkana gootaa jedhee gaafadhee jennaan imaama haadhihi ragbatul jamaahiiri naan jedhe jedha fedhii hawaasaattu akkanaa naan jedhe jedha imaamni gaa imaamummaan risaalatun wa amaana jedhan ergaallee qabdi amaanallee qabdi hawaasa kana waa barsiisuudha malee hawaasa irraa waa baratuu miti maslahaa isaanii eeguu waan tokko taate maslahaa isaanii eeguudhaaf kaayoo gartanii salaataa maqsida salaataa hamilee salaataa balleessuu hin qabu. Hamilee salaataa balleessuu dhabuun gabaabsee salaateenii haga salaate san akka namni irraa fayyadamu godhuun barbaachisaa gadhaabee qara'uun barbaachisaa ladhaa quraanaa nama argisiisuun barbaachisaadha. Khaxaani biroo ka jiru namni wanni ariitii kana fideef ammallee tokko akka jenne sanii dhaabbata ummataa kanatu ummata kana miidhama yoo garteetiniin dhaabbata dheeressine jechuufillee maslaa ummataa itti fakkaatu mala kun garuu maslaan ummataa karaa kanaan hin laalamtu karaa biraatu ka hiikamtuu hin qabdi lamman ammallee quraana waliin ga'uudha quraana waliin gahuun taraawiha keessatti sharxiillee miti fadlii isiillee namni hime hin jiru fadliillee namni hime hin jiru yoo waliin ga'e rakkoon qabduudha malee namni taraawiha keessatti quraana waliin ga'e fadlii akkanaa qabaa hin jiru. Fadliin jirtu abbaan ofii qara'ee quraana waliin gayatu ramadaana keessa. Taraawiha keessa yoo juz'ii 5 ramadaana guutuu geesse yoo juz'ii 1 ramadaana guutuu geesse 10 yoo ramadaana guutuu geesse taraawihni sahiihuma yoo kaayoo taraawihaa san guuttate. Garuu tolchee ma'anaa kana gartee akka namni hubatutti qara'ee yoo waliin gahe fadlii qur'aana maragartee ka dhageeffatullee guutuu qur'aanaa dhageeffate karaa kanaan fadlii argatuun ni jiraata. Kaayoo qur'aanni qara'amuuf gorsi irraa fudhatamuu fi ergama isaa irraa fudhatamu balleessinee qur'aana waliin gayuu qofa yoo kaayoo qur'aana gartee taraawiha ka goonu taate qaraatii taraawiha keessaa ka goonu taate faallessine jechaadha kaayoo salaanni illeen adda kaayoo taraawihin adda kaayoo wahiitiif dhufte ariitiin daangaa dabreilleen kaayoo isii balleessiti. Qaraatiilleen kaayoo wahiitiif dhufte ariitiin daangaa dabarteilleen kaayoo lachuu balleessiti saniifuu akka kaayoo lamaan itti argamtu ruuhiin salaataa eegamutu ruuhii qiraa'aatirra caala ruuhii salaataatii fi ta qiraa'aa gabaabattee yoo gartee tolte ruuhiin salaataa khushuuca ruuhiin qiraatiidhaa tartiila gartee akka namni ma'anaa isaa fahamutti ورتل القرآن ترتيلا أقرب جرون سنتي سوتان قد الآباء أكا معنا فهممي تدبرها في روح القرآن إلا قدان تدبر الأرقمو سني كران تدبر الأرقمو قراءة قرتني قد أبتو سنيرا تدبر الأرقما كان لما والسمسيسون برباتي سادا ختمي قرآن قفا في يادون دوغورا تدبر قرتي قني ختمي في يادو قرآن ختمنيتشو في يادوني ختمان قرآن يو أكا جنة كانت مع التدبر انتات ما شاء الله لكن الختمة بدون التدبر خطأ بل التدبر بدون ختمة هو الأفضل تدبر أدو ختمة عن القرآن كتمين تدبرا قرآني حق قرآني سن تدبرا قرأوتو الرجال بكتنا أكست ولياه بن بارك الله فيكم كم برا أريتي sababaan gartanii ariitii akka amma jennu kana ariitiidha ragbaa jamaahiraa waan jedhu kana hedduun namaa fidaa ragbaan jamaahiraa i'tibaaran qabdu asitti maslahaa jamaahiraa namni eegu imaama dhugaadha yoo mashaqqaan argamte hillaal
yoo tadabburaa fi gartanii xumaaninaan fi khushu'an salaatuu kana keessatti maslahaan nama tokko lama ka gartee keessatti miidhamni argamu taate maslahaan nama tokko lama ka baddu taate san ilaalu maslahaa jamaahiraa laalla malee maslahaa jamaahiraatii fi ragbaa jamaahiraa odoo hin taane maslahaa jamaahiraa imaamni eeguu qaba ragbaan jamaahiraa ridannaasi gaayatun laa tudrak jedha ulamaani keenya fedhiin namaa muummee guutamuu hin dandeenye jedhan fedhii namaa guuta namni jedhe waan hin guutamne gartee hin guuta jedhee nama yaade jechuudha yoo tokko gartee akkasitti gadhaabdee qara'uun taheef tokkoon ta'u odoo nama sadi salaachifte sadiin tana fedhii isii guutuu hin dandeessu tokko waan tokko fedha tokko waan tokko fedha kanaafuu ridannaasi gaayatun laa tudrak jedha ibnul qayyim faa akki jedhan رضا الناس غير مطلوب ولا مرغوب ولا مأجور ولا مأمور جان جاللت نما عججن اللي اتنجرو فضل اللي انقبدو يوكان صدركان اللي انقبدو واني بربادني فنجرو شرع اللي اتنوتين ان اجني واني دلينو في اللي هنجرو اسي ايقو في اللي من دان تقو رب الرانا منجرو جان fedhii namaa guunnaan rabbi birallee mindaa ittiin argatan shar'illeen ittiin hin ajanye waan namni dalaguullee barbaachisoo miti barbaadamtuu miti jechaadha ammallee muummee guutuun isiituu hin danda'amne jecha kanaafuu maal barbaane ridaa rabbii barbaane namni ridaa rabbii barbaadee ridaa waan rabbi itti isa ajajisan akka rabbi isarraa barbaadetti dalage nama gartee natti aaraaf inni sodaatu sanullee rabbiin gartanii akka inni gartee isa jaalatee isa jala deemu yookaan ammootu shar'ii kana isa wajjin hordofu karaa kana eeguun salaata kanallee yookaan jaalala biraallee rabbiin namicha kanaaf garteetiin akka inni qabaatu isaa godha kanaafuu ijoowwan ulaallu maslahaa salaataa eeguu qabna jecha maslahaa qiraatii eeguu qabna kun egaa dogoggoroota gartee argamu keessaa sanii dogoggoroonni biraa ammallee ka taraawiha keessatti argamurraa التأثر بالأدعية دون الكتاب الله الذي جعل الله فيه أعظم الزواجر وأبلغ العداد معنى كلام الجج نمني قرتي سلا قراتي قرآن تناتو قرصة قدا قبا واني قرآن الرنما قرصة انجرت قرص قرآن الرا قرفة منين هنجر قراتي قرآن تننمني قرتني هنهفات حقاقي سنيف چنكم تكتو إني قرتي دعاء اتسينا كقفلا ينشاته كأموت نور في دمك إيجا قرتي تني يوكان كموجل لي إين دمك كدوران قرتي تراويح الراجينا قالي رفع جرول لي ويتدعاين كلو يتقنا ودعتي تنين دعائي تنا ركبت دجل فيك كوني قرتي دقوقرا أكمليت قرآن أجيفتهم فضلين إساه فضلي دعائي الدان إسا دقيفتون عبادة إسا دقيفتو تنايو ربي كرأتي توسل اتتاتي أرغتو دنديس قرآن دقيفتون قرآن أفكرتي دابتون دابني أتي تراويها كيسا دابتو واميق أف كيسا قبا توكو داب صلاة عبادة أف دنديتو إسير ربي كرأتو دنديس لما قراتين قرآن أجت كيست قرأمو دقيفتون أجري أداسي قبدي قرآن نكون قرتي أمالي سيهو جيرا إرقا إسا كان الرافدت كان الإفنيو دعائي قنوتاتين كنشان أتاتي فالله دلينيچا كايو قرآن بلسيني دعائي قرآن الرجال شفني بكي كن اللين دوغورا غراماليتي كناس أكاسيتي بيكون برباچيسادا ويت دعائي نشاطون ويت قراتي غفلاواني دوغورا لچينو يو نشاط سري لچينو يو نشاط يو قراتين قرآنا ديريناف كنشاط سيبليسيتو تات دعائي نمو غبابيناف كنشاط سيفيدو تاتي سن إمام ممري أجيساني لمانو أكا غرتي نشاط إسين نما كيسان بليسينت ولين ديمون akka amma jenne kana keessa jirti taraawihni gadaa teenne kana keessatti beeytu hedduun isaa wal akkeessaa tahe kaayoo gartee taraawihaa dhiifameet
مسني بلو أكنت الإرساء سأجنا صلاة مسني بلو أمو أكنا قولا لك كنا مرامت إمامنا هندنو مسؤولا كلكم راعي وكلكم مسؤول عن رعيته جاء رسولك عليه الصلاة والسلام وان غرتني نمني تكو أنجا كابو كغرتي قويا راها قولي رافي بوقتي أكسيت غرتي تنين غلغلا قبائي تراوي هادوف نما براك هل كان يقويا هجين إسا غرتي يرو مرت هجين أكا بوقنا نقبن كايو نما تكو لما رافي غرتي تنين راها قولي دفوسني في كغرتي قويا قوتو دلقي كان والفكيسيني رقبانا تكوچا سنيرتي ديمون نو ديرسا كجيرو سان قفرتي ديمون دوغور akkuma san magaalaa keessatti fakkeenyaaf mashaqqaan laaftuudha guyyaa namni gartee xiqqoo boqonnaa argata baadiyyaa keessatti yeroo azmaraa fa'aatti qajeelti guyyaa akkasi dalagaa oolee akkuma ka magaalaa ka guyyaa rafaa oolee kanatti imaamni gartee tiniin achitti erganii salaachisu yoo nama saniin salaachisa jedhe nashaata gartee taraawiiha isatu keessaa fuudha malee hawaasni nagaa qaba akkasi guyyaa qotaa oolee dalagaa isaa dalagataa oolee dalagaa humnaa dayfaa oolee galgala dhufee gartee tiniin imaama guyyaa rafaa oolee raahaa godhe duubaan salaata imaamni nashaata ofii malee nashaata gartee jaraa yoo eeguu baate dogoggora guddaa kunis diinaan kenna diinaa gartanii waan mashaqqaa jedhamu kulli nurraa fuudhuuf dhufe waan bu'aa qabu nuu fiduuf dhufe akka ibaadaa tana nashaataan dalaynuuf kaayoo lafa nuu kaahe malee ibaadaa tanaaf ba'aa namatti fakkeessine ibaadaan ba'aa miti yoo ufumaa gartee tiniin ba'aa ofitti goone malee juzii takkaan salaata ramadaana guutuu salaatuu hin danda'an jennee jirra badaa wayi gaflaa namatti fiddi yoo akkas godhanii yoo ka jennu taate nutuu akkanaan gartee fedhii teenna qofa hundeessi laallee odoo gartee juzii tokkoon ramadaana guutuu salaannan jenne miidhama hawaasa kanaa laalla gadaa roobni jiru jira taraawiiha keessa mashaqqaa jirturra odoo akkatti gubbaa gadi roobu otoo gartee ammoo tinuu dhoqqeen jilbatti namni keessa deemu haga duraan saganteeffate san malee irraa of duuba deebi'uun hin jirtu galgala akkasii taraawee mana salaataa waajibaa mana salaataa jedhanii taraawee mana salaataa jechuun nu barbaachisaadha sila eega namni dhufee je'e manatti illee salaachisuu baatu eega namni takka eega dhufe gabaabsee juzii takkaayyuu miti nisfii juziitiin salaateeni galaa jechuun akka namni nashaan isaa gartee nashaata zaa'ida ta'u dabalataa ta'u jecha maasha Allah kanaaf obboleewwan kiyya kaayoo diinaa kennaa kana beekuun haala barbaachisaadha dogoggora biraa irraa ammallee qabxiin itti aantu namni gartee du'aa'ii tana kadhatu yatakallafu saj'i jechuun sagalee wannaa wal fakkeessuudha gartee du'aa'ii tana keessatti umura gartee jechoota du'aa'ii tana keessatti jedhamanii kana wal fakkeessee saj'i jedhanii akka afaan gartee arabaatitti waan gartee inni akkanatti walitti qajeelchuu tana barbaadu jecha du'aa'ii gartee tiniin dheeressuutti nama geessiti jechaatun waan kanaaf du'aa'ii gartee tiniin dheeressuun kun saj'ii yoo sababa du'aa'ii dheeressuu taate dogoggora guddaadha ergama qabdu san illee nama harkaa balleessiti mi'aa du'aa'ii illee nama harkaa balleessiti kaayoo du'aa'ii illee nama harkaa balleessiti namni saj'ii san laalee lazzaa gartee mi'aa isii arga malee ma'anaa gartee isii hin laalu bakka kana gartee xiinxallaa keessa galchuun dogoggora kana gartee namooti nuuhu keessaa bahuun barbaachisaadha. Abdallah ibn Abbas radiyallahu anhu ardaahu خادم إساء قرتي عكرمان مجأمون وان قوتو جئين وان سجعي جدن كان فقاد الراجئين سجعي جيشون أكا ولا الأوت قرتي دعايتنا ولك أجيلتني أكا ست قرتي دعايتنا قرون أكا ولا الأوت ولك أجيلتني جيشا وان سنرى فقاد جئين سلفني كينا إسرى قرتي تنين والأوقات راني isirraa wal gartee tiniin daangessaa turani isirraa fagaadhu je'een hedduu maal nama gooti kaayoo du'aa'ii san keessaa nama baafti waan taateef isirraa fagaatuun barbaachisaadha insha Allah gaaga qabxeedhan biraatii walitti deebinutti har'aaf tanumarra gabaabsinaa wabillahi التوفيق وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته